Suzaan waan akkasii malee. Farhaan. Suuzi ni dhukkuba. Dhiisi. Dantaa isaaniif dhukkuba. Afaan suuta jeeti haa seeqaa ta'u Dantaa maal? keetiif si dhukkuba laal. An jaalaltiiti akkanuma lafa jaalal dhiisuu jira. Dandee kee waan akkasii. Intala dhalaati baran. Siin fuudha naan jettee waan dila san hunda natti haasofte. Hayaa jee si amane. Garuu ammaan tanaati akkana na jijjiiramtan seeni haa. Jijjiirama kana kan fide rakkina isarra dhufe kana dhageeffadhu waan takkaa sinu. Garuu ni beektaa. Bakka ana kiyya na dhiisi maammee bakka an wallahi. Barsi goo miti obboleessa kiyya na dhageeffadhu. Wayi kabajaa Na kiyya bakka na dhiisi bakka maammee na dhiisi. kabajaa namaan qabdu. Farre nan kabajoo nan Awoo maammee. Na dhaggeeffadhu Si kabajee tenka kanaawu. Duuba maal Dirqiin na jaalatta dirqitti Wayi. funyaan akkana si Nama si qabee. jaalatu sin jaaladhu jechuun maal jechuudha? Ni jira tokko. Bakka maammee nin deema na dhiisi bakka. Eessa deemta farre? Akkana na jaalatta dirqitti dirqitti. Dhaabbalee jira Maal dhaabbalee fiddamee? seequ jira. Mee dhalaa takka si jalatti arku Farhaan dhalaa takka si jalatti arkee. Maal jechuudha? Kun sababa ta'uu bara. Eh noo jaadda boo yaada qaba. Eessumnis kana keessa hin jiru amma dubbiin tun guyyaa quraanqaa kana eeggatu guyyaa kanatti adda yoo baate dubbiin irraa Inni sababan duraanuu sababa irra jira duraanuu sababa na Seenaa irraa si qaba. dhiisuudhaaf na Maaliif dhiisuudhaaf amma dubbii sababa tana barbaadu. adda baasee dubbii tana akka ifaan ifatti akka eessumni keessa hin jirre naaf gala wallaahi dhibbaan dhibbatti. Maammee kanuma ragaan beeni taa'i. Guyyaa san wallaallaa siin jee bara guyyaa san wallaallaa. Dhaggeeffadhu. Farhaan dirqiin na jaalatta okay ni dhageessaami. Dirqiin hin jiru. Barqoo hiigaa amma Amma kana booda maammee. Maali maali? Na laala kaa waan takka. Akka dubbii qabu amma isin. Wayi tanaafis fide Bakka kana booda balbala kiyyaa maammee akka atis hin baane bakka kana booda. tanaafis fide qoy kabajaan akkanaatu maali qoy. Farhaan Akka waa bajjee yaada jaalalaan dhama'ee abdii koo jireenya booruu kakka kee uumameen jiru biyyarraa bahee baqadhee suuraa kee duwwaa qabadhee waaqa jaalalaa kadhadhee gala jaalala kee hidhee. Inumaa kana na harka na darbitee deemta. Suutan daddarbinii. Ni daddarbaan akka fedhe haa ta'u. Maal taate? Akka fedhe haa ta'u. Haa farree maal taate garuu? Hundi yaa walii galaa. Bakka akkana taanaan kaa bakka maammee. Maali qoy farree rakkinni dilli kun? Farhaan Kabajaan kanuma naa qabdaa bakka. Farhaan Ani gaafii amma si bar waan gaafadhu naa deebisi. an dirqin isin jaalachuu jaaladhu miti laa waan si gaafadhe siimu suuta jii waan takka adda baasiif bakka isin rakkina isin jidduu jiru Humnaan adeemu jirti bara. humnaa Gaafii si gaafadhu naa deebisiin siin jee bara. Naa deebisuu gaafadhu dandeessa hin deebisiif bakka dandeessu. gaafii tasgabbiidhaan kan namni Suusaan waliin bakka naafeetu waan tokko namni siin jee ani kana booda Nan jiraachuu jaalattu? Nan jaalattu moo nan jaalattu? Takkittii tana naa himi. adda Na baasiif jaalatta moo nan jaalattu? adda baasiif malee allolaa fi Na keessa jaalatta moo nan jaalattu? rakkina rakkinni sirra dhufee isirra illee dhufu hin barbaadu farree na beeytami Siin baanaa bar na jaalatta moo nan jaalattu? waa'ee keetii kana Siin baanaa hawaadhis amma dura amma daadha qaamni gubbaa nan taa isaatiin madaa'e. Faayi. Dandaa kiyyaa fi madaa'imi Eh, balbala dandaa kiyya hin beeku bakka anarra jiteef. Gannetti. Awwa farree maal Daa'imni. Kootu mee woy sadarkaa maal qosi dhagee kaasa woy inni aara jirame inni aara jirame Inumaa inni na kabalee har'a. kaasa kabalu koo kaasa woy Na jaalatee jira dandaa keetiif naan jetti bara. dantaatee diifim Sababa siitiif akkasii kana akkas naan jetti. Sababa keetiin akkasii akkas naan jetta. Sababa keetiin akkasii akkas naan jetta. qoy haa woy woy maal yoo kabajaa kana woy kabajaa nu dhabinaa kamal ta'e Duuba sababa siitiif akkasii akkas naan jetti. Dandaa keetiin naan jetti. Isin lachuu bakka kabajaa diigan qabtanii numaa Si kabaji maammi dhigi bakka na kana. kabajoo lolu jirra maal akkam farre Bakka si kabajitiin bakka kana. isinis waa waliin taanee waliin dhufne hanqattee lolatti maali qiyaaman kana dilanuma kabajaa na dhabdanii maali kuntis Mammee makkaatis na kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam jirtan hordoftoota kiyya qaqqaalii fi kabajamoo akkam nagaa fayyaadhaa jirtanii galata rabbii as keenya jirra. Wallaahi maammeen narra bilbilee dhimmi irraa wallaahi maammeen ni ameef kun dhimma addaa farree bakka rabbii jii dafiina kootu ammaan tana maaltu maal ta'ee maammee natti himii. Barrifadhe egaa ammaan tana egaa gisee waan akkanaa rifadhe egaa kaameraa kiyya waliin qabadhaa waan taate egaa kaameraa qabadhee tumaan itti dhaqa ani waan uumame hin beeku. Walumaa galatti hordoftoota kiyya hoggu takka seetii doggoleetuma waa'ee Suuzaanatti haasawa. Gisee shakku immoo Suuzaanii jennaan Suuzii miti naan jee dhimmi dhimma Suuzii jennaan lakki dhimma Suuzii miti naan jee garuu dhimma Suuziiti dhimmi waan biraatti hin fakkaanne. Garuu immoo akkaataan itti haasawsan dhimma suusiitii miti dhimma biraati. Bakka hedduu waan yaaddoo keessa jiran fakkaatti. Ispaaltii kanarraan jiraan gabbii naan jee natti ol bee naan jee bakka ammaan tana ganda keessa ol beetiin as nama bira dhaqeetiin taa'u jira. Ammoo egaa bilbila itti bilbilee anaa farsinaaniin firraa galafaa ka'ee. Kaameraa kiyya ol qabadhee si bira deemu jira. Asumaanuu gaa amma fakkeenyaaf maamilli dhimma akkanatti haasa'utti Suzaan tun baay'ee si jaalattiiti. Sirraa hafuus hin dandeessu. Michiyoon ifin ajjeesee jettii michiyoon bakka an kana booda jireenyaa sin barbaadu isaa wajji wallabee waan ani hin godhin wanta namni sirra raawwateef sii jee ana sababa godhatee ana wajji wallolee ana dhiisuu ani isa dhabee jiraachuu hin danda'u michiyoon tun jirti. Farree waan kana isin tun dhugumatti gaama yoo deebine yoo eessumni situu godhe eessumni si yoo si akkas godhuuf si godhe isin garuu si jaalatti. Eessumni si yoo sin jaalanneef yoo dhibbaallee sirra gaggeesse ati isii tana qabattee yoo taatee biyyaa badachuu ni qabda malee isii dhiisuu hin qabdu naan jee maameen edee na arsee bilbila irra cufadhe jechuudha. Baay'een itti aare baay'ee takkaan itti mufadhe maaliif nama diina kiyya kan lubbuu tiyya baase sababa isiitiin an lubbuu tiyya dhabe deebi'ee maali ani maali isiin mana meeqaatti kan isii deebi'uuf dhimmi isii deebi'uuf hin jiru jechuudha. Wallahi maamee sababa irratti edee xiqqishoo waliin mufanne bakka boo maamee an kana booda baay'een si kabaja waan si yaadada waan jeef waan ta'eef waa'ee Suzaan akkanatti naasooyne dhimma Suzaan akkanarraa dhiistuu bakka maaliif yoo jette ani dhimmi kiyya kana booda bakka jaalaa fi waan hundarraa nasaa ta'e jireenya nagaa jiraachuudha. Waan biraa waa habaa biraan barbaadu. Walumaa galatti hordoftoota kiyyaan wallaahi maaliif lubbuun diina baatee turte rabbumaatu lubbuu tiyya oolche malee bakka lubbuun diina baatee turte kana booda isii wajjin jaalaa isee galuun barbaadu. Waa jaalijaanis jibbeetiin jiraa waan sababa sittu bakka garuu amma Maammeen waan biraa ta'e fakkeessee naamu jira. Qalbiin Suuzaan na shakkite. Suuzaan mayaamee akkasu na shakkitee jirti. Qalbii tiyyaa na shakke hin beeku garuu hin kijibu hin beeku. Garuu kan namni kun nama yeroo rakkootiif waa hunda na cinaa jiru farree dhimma biraatiif rakkoo biraatiif si yaamu jira na kottuu naan jee. Bakka ganama gizee rakkoon hojii jiru waan fedhe yoo ta'e itti dhaquun dirqama kiyyani. Suzaan taatus yoo akkana godhee waan biraa fakkeessee kan Suzaan kan wanti godhee na yaamu ta'e san I don't care achuma dhiisee hin deeman dubbii wajjin godhu. Maaliif nagiyaan adda deemu barbaada. Walumaa galattu isaanii fakkaatti jedhee itti deddeebisanii na hordofaadha. Hordoftoota kiyya hay ajaa'iba hay maaliin jedhaa Suuzii qabatee hin eegin jenne Suuzii yaame laak Suuzii yaame jechuudha. Hordoftoota kiyya bakka eega dhufeefu eega dhufee ijaan walagarra achiin as deemu jiran. As hin deebu garuu hin deebu ittiin dhaqaa. Dhimma Suuzaanii wajjin wal qabatu yoo ta'e jechuun gaa rakkoo isa mudatte yoo taate yoo rakkoo isa mudatte taate ni dhufa walumaan ni dhufa. Rakkoo isa yoo baabura rakkoo mudatte isinis gaa akka saayibaa wajjin raami kaa yoo gaa rakkoon rakkina saniif isin isa wajjin kan dhuftu taate rakkina saniin rakkina baabura yoo taate deemnee dhimma baabura yoo taate dhimma baaburee maqaa baaburee jechuun qoosaa maameeti. Baaburee anuu afaan barate qoosaa maameeti maamee jechuudha. Wajji dhufee jira. An walumaa galattuu dhimma kana bareetiin deebi'a. Yoo dhimma kiyyaaf dhimma susaan taate waa takka hin dubbadhu. Kaameeraa kiyya cufadhee kattaa deemudha bakka. Hordofadha. Naafana tura nagaan tura. Maal farree maal rakkoon ta'e? Maaltu si lochise jaa? Dhaggeeffadhu. Ani immoo Suuzaan yaamtee ni yaamte seena. Hayi duba maal? Jechuun Maal qaba duba? Hayi fardiif hin barbaadaa wajjin haasuu barbaadaa naa yaami. Yoo silkii yoo inni siin sitta walti jalaan kaasu silkii. Silkii na barbaadu maali? Amma kana booda. Bakka asii gaafatti gaafadha. Na amna naafisii maaltu waliin nuuf amma kana booda. Duraa Dhimmi adda tokko naafisii dhimmi tokko walitti nuuf dhufne. Dhimmi miti yar dhimma isin jidduu ta'e isii waan jira isii gaafadhu gaa dura farree maal? Baabure Tasgabbaa'e haa farree. maame maame wallahi billahi hedduun si kabajaa hedduun si jaalladha ni beektaa. Akkana kabaju akkana na jaalatu hin beeku. Ta'ee garuu maaliif namni kun asin na yaamee maaliif holataan keessanii asin na yaamtanii jii adda baafadhu kaaseera asirra. Jechuun akka waan fardi takkatti akka waan dhimmi kun dhimma lubbuu takkatti wanti gootee farree bakka. Dhimma lubbuu caalaa gaa hodhe kun dhimmi maali farree? Na arifachiisee fiigaa dhufe. Suuzaan yoo jira bakka kottuu naan jette normaali. Yoo sitti hin dhuftu gaa kan dhufne hin beekan farree. Nama dhageeqa maal ta'e? Yaa taatan Bakka Suuzaan bakka wanta walitti hin dabne kana booda bakka sababa asitti anduyeetiin jira qabriin jiran. Du'eetiin Warra rabbi si wajji farreedha. Du'eetiin Waan takkaan siima. Na dhaggeeffadhu Farhaan. Dhaabbu Suzaan. Anaatu si ajjeesisise. Qaamni na hodhaa. Anaa si ajjeesise hin deema. Sin jedha. Eessumni kiyya waan akkanaa kana akkan goone abdii guddaan irraa qaba. Hin goone. Dhageetiin jira. Dhageetiin jira. Maal jechuudha ka haasawni akkanaa. Farree waan takka sitti himu. Na dhaggeeffadhu. Ani amma daddarbaas hin danda'u laal. Daddarbaa miti laal. Na dhaggeeffadhu Farhaan. Na dhageessaami. Lolin dhagee. Jaalalti tiyya si biraan dhumtee jirti moo hin dhumne tanuma qofa naa himiin. Dhumtee beekaa na biraa. Akkamiin dhumti? Suzaan dhaggeeffadhu. Akkamiin dhumti Amma Farhaan? lola dhiisi Yesuus. Na dhaggeeffadhu waan takkaan siima. Na dhagee tasgabbaa'e qaatu. Inni miira biraa keessa waan jiruuf. Dhagee. Akkamittiin tasgabbaa'uu danda'a Farhaan? Farree dhumuu hin dandeessu jaalatisi waan takka siimu. Waan takkaan siimu. Waan tana adda sii baas siima. Haboo nagarre haboo si viidiyoo siin dalee. Viidiyoo haboo si. Guyyaa ibisaa kiyyaa guddaa guyyaa anaaf gammachuu guyyaa haftee sanuu maan jenne Obboleessi kiyya Farhaan. waan akkanaan godhuu farree qaamuma biraatu minaan mijattee haasoo turte isheen. Amma me wahabaa dila tanaati rabshaa dila kana sumaan nakaan. Rabshaa isaa farree bara Wallahi siin naqaye. dhagee bar waan takkaan siima farree. Suuzaanii wajjin jiraa yoo naan jettin dhufan bikka kana Yaa bakka. dubbiin teessin tun hedduun na rabbashuu jirti ni beektaa farree. Na dhaggeeffadhu maami. Haboonti akka isin dubbatte dhageesse. Haboonti ni hajibti. Sila akka yaada keetii ni hajibti haboonti. Nama guddaa barisi. Namni tokko hojii marraqaa qabdiisin guyyaa sana. Marraqaa sana irratti waan fedhe haa ta'u waan fedhe naa Guyyaa san guyyaa san guyyaa gammachuu kiyyaa san dhufuu qabda turte. Narraa haafuu qabdu Si turte. wajji maal nagee walii qabna. Yeroo dila kana hojii haatan farree. Hojii haatan. Wajji yaane bakka wajji yaane Guyyaa gadaa fi gammachuu keessatti na cinaa dhaabbachuu qabda turte. Guyyaa gammachuu kiyyaa hin dhufne guyyaa gammachuu Sanuu kiyyaa. dogongora keeti kaa farree hafuun kee hafuun kee taa'u. Kooyi maame akkam isaati akkam akkam. Yaanni kana hin galle. Waan takkisimu bar waan. Kooyi ammaati bakka amma deebiiti. Deebiiti lamataa isaa si jeesanii. Si jeesan wanni si jeesan sanii miti. Inni hin ajjeesisne nama biraati na dhaggeeffadhu. Wanta akkasii Eessumni si Namni biraa jiru tokko farree. Dhaggeeffadhu. Saawwa dhaabbadhaa karaa Dubbii tanaan kophaatti yaan qorachuutti hin jira. Waan inni irra gahe isin hin Namuu jalan jiru nutis. Hatta ganama kana poolisii hojii deemuun turren. Sankaa bar naafi waliin quba qabnu san. Jala yaa'utti hin jiru duba waan kana asan Gurbaa hidhaa jiru san jara kaan fichisi warra wajjin hatume warra wajjin hati dire. Gaafadheetiin ture. Gurbaa Sanii ni kafu. Kaleen dheeneen poolisii abiyaa. Dhayite. Duuboon dheenee gurbaa gaafatanii turan. Eessuma Suzaan kana keessa hin jiru. Waa'ee kanaa keessa hin jiru. Qaama biraati qaamni kana dalage kana sirra raawwate kiyyaa jaalala fireendummaa isii gaafate tokko. Amma mera biyye. Bar Suzaan tana yalaa dhaabbatu moo hin dhaabbatu jechaa jirri. Fireentummaa bifa fireentummaatiin hin sin jee. Haa kana godhe. Fireentummaa namni si hojii yeroo qabu eenyu jira? Ni jira gaa meeqaa jira keessi hin qabne. Keessi hin qabne namni kuma hin qabne. Yoo isii Kiyyaan hojii meen ilaalta. Amma bar xiqimtii guyyaa maalii jira? Aboo abbaan fadhe yoo isii hojii hariiroo hin qabanne waa takka dhufee naan waa ibsuu hin danda'u. Farree. Keessi hojii hariiroo qabu malee. Guyyaa dheengaddaa maal nun jee xiqimtii guyyaa meeqaa nun jee kiyyaan. Xiqimtii guyyaa 15 deebi'aa nun jenne guyyaa san murteessina yaan. Waa'ee kana. Amma guyyaa meeqaa? Dhaggeeffadhu. Har'a guyyaa amma egaa guyyaan 3 4 har'a. Guyyaa 9 immoo guyyaa 6 guyyaa 11. Hanqasii ni qoranna jedhanii mi faa? Egaa ni qoratan garuu dubbiin tun yoo adda baate akka kun hundi akka furii beektaa. Itti qaanfatta wallaahi faraan itti sheenuyta. Waan kana itti sheenuyta. Waan takka laal eessumni kiyya waan akkanaa kana keessa hin jiru siin jee faraan na dhaggeeffadhu. Eessuma kee malee namni akkas godhe tokko. Awoo jalaan jira farree na amani dubbii tanarra. Wallahi eessuma Suzaan miti waan kanaa dilaatu. Karabbiin kun shahida. Abaa mee na dhiisaa mee. Keessa dubbii tana bara adda baafachuu jira farree hin jarjarin dubbii. Maal adda baafanne mi wanni adda baafannu maaltu jira? Ammati guutuun guutuun. Waan adda baafannutu hin jirre bar wanni adda baafannu wanni yoo jiraate. Seeraa adda baasa kanuu adda baasa. Seeraatu adda baasa faraan bakka maal isaati? Suzaan nan tattarfin qaamni. Looji adda Oi. yaada qabda. Duraan maa sababa narra na barbaadu jirta sababa narra barbaadu jirta Madaan mi? amma lama Na amma madaan na qoru Oi, jirti. amma- Na darbitu. Duraanis sababa narra barbaadu jirta Farhaan. Na dhaggeeffadhu sababa narra barbaadu Hin jirta. daddarbini dhayi Hin dhayi daddarba. dhagee kaasatii sun. Siree cidhaa bahii jiran. Amma miti, an kabajaa Laakiin Hin daddarba. na dhaggeeffadhu. Farhaan. Waan isin jedhan dhageessuun. Maami, Si'echa bar waa meeqaan ta'e si'echa waa meeqaan Amma ta'e beektaami. gubbaa fayyaan qabu mi akka Dantaa isaatiif fayyaa hin qabne dantaa isaati. Nani jaalatti. Tasgabbaa qaammati maal? Inni maal jechuu feeti? Maal rakkoon? Nurraa suuta jira. Amma na Suuta jaalatti. jechuu hin danda'an. Ah, na jaalatti isin. Na dhaggeeffadhu Farhaan. Si jaallatti, garuu Ani si jaallachuu- waa meeqaan si Si ta'e jaallatti. si'echa waa meeqa ta'e bar. Farree. Farree waan takka sun waan beeku qabdu dura. Maali, Na maali, laali maali? kun Si'echa qofa warra kiyya dhabe. Waan isin dhaggeeffadhu. Warra hin dhabde. Rakkina isin keessa jirtu kan arguma. Si'echa warra kiyya dhabe. Haara Si'echa warra deemboo. kiyya na jibbanaa. Rakkina isin keessa jirtu kan argumatti hin jirtu atis. Wannan argu jira. Halkani guyyaa mana Gammachuu keessa jirti, rahaa keessa jirti. raa maali? Gammachuu rahaa keessa jirti. Raa maali? Raa maali? Qaabilee meeqaa cabe mucoo ture guyyaa marraqaa sana lacha keessa hin jiru. Achirratti viidiyoo sana agartan ture waan isin haasootu. Suzaan amma dhaggeeffadhu waan takka siimani. Farhaan waa takka wanni naa himti hin jiru. Jaalalti tiyya tiyyaa fitee inuma dhumuu hin dandeessu. Okay dhageessee dirqiin na jaalatte dirqitti. Dirqiin na jaalattaaniin inni dhageessaami. Hay inumaa Harree garuu waan takkaan si. Jaalalaan aarsaa dila san kafaleef akkanumatti na dhiisuun hin taatu. Bakka na dhiisi amboo. Akkam takka akka wajji dararamtan garuu ni beektaa. Bakka na kiyya na dhiisi maammee bakka ani wallahi. Barsi goo miti obboleessa kiyya na dhaggeeffadhu. Wayi kabajaa Na kiyya bakka na dhiisi bakka maammee na dhiisi. kabajaa namaan qabdu. Farre nan kabajoo nan Aboo maammee. Na dhaggeeffadhu Si kabajee tinka kanaawu. Duuba maal Dirqiin na jaalatta dirqitti Wayi. funyaan akkana si Nama si qabee. jaalatu sin jaaladhu jechuun maal jechuudha? Ni jira akkam. Bakka maammee ani ma nin deema na dhiisa bakka. Eessa deemta farre? Akkana na jaalatta dirqitti dirqitti. Dhaabbanee jira Maal dhaabbanee fiddamee? seequ jira. Mee dhalaa takka si jalatti arku farhaan dhalaa takka si jalatti arkee. Maal jechuudha? Kun sababa ta'uu bara. Eh noo jaadda boo yaada qaba. Eessumni kana keessa hin jiru amma dubbiin tun guyyaa quraanqaa kana eeggadu guyyaa kanatti adda yoo baate dubbiin irraa Inni sababan duraanuu sababa irra jira duraanuu sababa na Seenaa irraa si dhiisuudhaaf qaba. na Maaliif dhiisuudhaaf amma dubbii tana sababa adda baasee dubbii tana akka ifaan ifatti akka eessumni si keessa hin jirre naaf gala wallaahi dhibbaan dhibbatti. Maammee kanuma ragaan beeni taa'i. Guyyaa san wallaallaa siin jee bara guyyaa san wallaallaa. Qaama Oyi. biraati haa sabar dubbee dhimmi kee kun dhimma kiyyaa barfare. Hanqaan itti rakkachuu jiru laaltee na agartami. Ee baddi maqayya. Dhimmi kee yoo dhimmi kiyya yoo akkas taate ati maal tana? Ee ee barre ee adammaan tanee. Farahaan Miidhaa biraatiin sin badhaa garuu. Dhaggeeffadhu. Miidhaa Waan takkaan si hima. Miidhaa ta'e barbaade. A'aa barma bar maammee baran du'eetiin jira barammaan. Dhugaa Duutee du'arraa rabbi si oolche farree. A'aa du'ee baran nama akka laala amma akka nama qabrii cisee naa awwaalanii na godha amma. Akkasi ammaan. Amma isin jireenyi isii numa jiraate jechuudha boodas. An duraan habiraatu jaalala galtee heerumtee waliin jiraachuu. Ani Isaan dhugaadha. malee dhiira biraa jaalachuu hin danda'u Farahaan Haaya duba bakka. nama rakkachuu jiru nama cinqachuu jiru ifin ajjeesaa nama ifin ajjeesaa haa isi if ajjeesee ta'e isaa maqaa buusee maqaa buusuu taanaan jettee ida idaa haa sirki bilbilaan za'aa meeqan hojjaasoo tokko. Fajjeestu fi bilbusii dhabdi. Ani mamma maqaa maali? Tamma duraatu Isaa kana adda baheen jiraadhu itti yaadu bakka beekamuun akkamiin godha duban. Dirqama saniitu jiraachuutti hin jirtu kunoo. Dirqama saniitu sirra na dawwalchiisee kan inni sii sitti himin asis si eeguu danda'e farre waan takka dhaggeeffadhu. Hai. Ati lubbuu tee baastaa? Lama qabdaa? Awweensi jaalalaaf waan fadhe aarsaa fadhe kafaluu hin danda'a okay? Ansii miti. Lubbuu ifaasin jaalalaaf aarsaa kafalu. Farre sababa sanii fi amma dubbitu yoo isin miidhaa bira geessite amma jechuun osoo naaf isinuu walitti Aboo miidhaa maaliif irra geessite? Osoo naaf isinuu walitti dhufin dura fiidoo tokko waan isin taatee quba qabde farre walumaan taatanii yoo qiyya. Taatee bakka kuttee bakka amma kana booda. Asanfaa laaleetiin an ifa jeesuu sii shakkee bakka michoota. Awwa isii bira dhaabbattee kanatti aan gurra isiin nannakin kaasa. Bar waan isin Haa, gurra isin waan isin naan jedhu jirtu bar waan laa tigisti isin barreessu jirtu farre. Haa. Laa Si laa bira laa. jirti bara amman barbaadu. Laa larke haa tigisti isin barreessu jirtu. Maal jettu dubbis. Argu jirtu duboo haa kanaa la. Haa maalin godha gaa maalin godhuu danda'a. Yoon danda'e walitti isin fidee waliin isin garsiisaa yeedin edee baallama seeneef. Anna ati mamma karoora. Baallama seeneef. An karoorri kiyya eessuma siitii miti dubbii tana. Hanqa eessuma sii ta'uu fi kana adda baafannu hin jarjarinii farre irraa muratunis hin jafarre mucoo. Hedduu cinqayyuu jirti farre. Aa kun amma dhimma kun dhimma lubbuun taphachuu. Safarree mataan nu ogusin kan obboleessa kiyya. Mataan ogusin lubbuun taphachuudha bara kun dhimma biraatii miti bara dhimma lubbuun taphachuuti bara dhimmi kiyyaaf kasusan kana booda naaf Haaya, jaalala wajjin boochuun bara dhimma lubbuun taphachuuti. Haaya Suuzaan duba du'aaf si barbaaddi. Akka duutu si barbaaddi. Jaalala keetii miti. Ee jaalam du'aaf na barbaaddi. Bakka Suuzaan akkana yaa kamu. Bakka du'aaf na barbaaddi. Farahaan ammaan tana dirqiin na jaalatta akkanatti funyaan laal dirqitti funyaan qabnes na jaalatta. Dirqiin na jala deemta. Akkasiin ajjees. Dirqii Dhaggeeffadhu siin jaaladhaami. Lubbuudhaan si keessaa baasa dhageessee ni dhageessaan. Ee si keessaa hin baasa bakka dhalaa takka si jalatti arkee. Oye mame tasgabbaa ilaal. Dhage. Farre. Suuta jaa walii gala waan takka irratti. Dhaggeeffadhu Suzaan waan akkasii malee. Laal Farahaan. Suuzi ni dhukkuba. Dhiisi. Dantaa isaatiif dhukkuba. Afaan suuta jeeti haa seeqaa ta'u Dantaa maal. isaatiif si dhukkuba laal. An jaalaltiiti akkanuma lafa jaalal dhiisuu jira. Dan dhaggeeffadhu waan akkasii. Intala dhalaati baran. Siin fuudha naan jettee waan dila san hunda natti haasofte. Hayaa jee si amanee garuu ammaan tanaati akkana na jijjiiramtan seeni haa. Jijjiirama kana kan fide rakkina isarra dhufe kana dhaggeeffadhu waan takka simu. Amma mesiitu rakkoo tan hunda na kaa'e amma na yaamee bitta. Amma bararra kan hin siyaami wal lolaa waltuma wal dararaa kanaaf himti farreen. Suuteettanii walii galtan jeeti. Suusa akka maal jennee walii galla bakka amma kana. Jechuun eega guyyaa manan nu dhuftee isin achi hariinee wayii walii gartanii mucoo tana wajji. Maal Dirqama waan takkaan gaafadhaa wal nu gorsiisinaan jette akkamitti warree. Okay maal na Namni kun akkatti dhaabbachuu ni danda'a. Namni dila kan hojjeteef. Akkanatti adda Farhaan dhaabbachuu na mana. jaalatta moo nan jaalattu? Suzaan Bakka wal gaafadha. wanti kan si Tasgabbaa. Na Amma jaalatta walii gala. moo nan jaalattu Farhaan? Dhaggeeffadhu wanti kan Na si jaalatta moo nan jaalattu bakka takkitti tana naa himmeen. Hay inuma na jaalatta moo nan jaalattu? Suzaan Na jaalatta moo nan jaalattu Farhaan? Takkitti tana naa himi. Gaabii tanaan sii qaba bakka. Ay. Na dhaggeeffadhu. Kan waa qabaan hin jirre ilaal dhaggeeffadhu. Tasgabbaa qazzaa wal gaafadha wal Haya, gaafadha. Farhaan. Lola takka dhaba farree. Farhaan Dhaggeeffadhu. na jaalatta moo nan jaalattu? Maammi Na dhageeffadhu. Siif Suzaan rakkina isin jidduu jiru isinumaa wal gaafataadha malee. Wanni hin fideefan. Suuta jennee wal laal. Suuta jennee wal gaafadha. Eega guyyaa isin wal nagarree akka gooti godhi wal godhi uumata akkaan gaafadha. Rabbumaa jettee itti za'aa meeqa nu hojjaa turte. Haa bakka. Ammas waan isin tigisii isin na barreessite agartee farree. Amma laal. Maammi. Nama sheenessa yoo akkana waa taate. No waan takka hin qabdu nama guddaadha isin nama waa takka nama waa beeku. Kana jaalattii sun akkana mongoon hin qabdu farree. Dhaggeeffadhu ani lubbuu tiyyaan jaaladha obboleessa kiyya jiraachuun fedha haadha abbaa kiyyaaf jiraachuun hin barbaadu obboleessa kiyya. Hin jiraatin isin hin jenne farree. Bakka ani jireenya kiyya balleessuun barbaadina bakka atis mataan kiyya jireenya kiyya balleessuu barbaadan sabakka. Bakka na dhiisi na harka na Akkanatti qaqqabee kana Na booda. jaalatta moo nan jaalattu? Farhaan dirqiin na jaalatta okay? Dirqitti dhageessaami? Way qoy. Maammi. Dirqiin na jaalatta? Dirqiin hin jirtu. Ni dirqiin jira. Kana booda maammi. Dirqiin na jaalatta. Dhaggeeffadhu. Suuzi. Na jaalatta. Bakka kana booda. Kabajaa kiyya maammi, qabdu. Ati lubbuun tiyya. Na jaalatta moo nan jaalattu? Maammi. Way na dhaggeeffadhu haati isa maali dura? Isin Qoy qaad. dhaggeeffadhu. Waa takka isin Maame. dhagoo. Na jaalatta moo nan jaalattu? Dhaggeeffadhu. Farhaan dirqiin na jaalatta okay? Ni dhageessaami? Dirqiin hin jirtu. Barqooyi gaamma Amma kana booda maammi. Maali? Maal? Na laala kaa waan takka. Akka dubbii qabu amma isin. Way tanaafis si fide Bakka kana booda balbala kiyyaa maammi akkati atis hin baane bakka kana booda. Tanaafis si fide qoy kabajaan akkanaatu maali? Qoy. Farhaan? Ani afee hoo deebii haa hoo deebii dubbadhu Qoy, hoo suutaan, deebii suutaan dubbadhu daddarbi. maal jechuu kee keessa akkana godhattuuf goon inumaa akkana na harka na darbitee deemta. Suutan daddarbinii. Niin daddarbaan akka fedhe haa ta'u Maal taate akka fedhe haa ta'u. Awwa farree maal taate garuu? Suuta yaa walii galaa. Bakka akkana taa'an kaa bakka maammi. Maali qoy farree rakkinni dilli kun? Farhaan Kabajaan kanuma naa qabdaa bakka. Farhaan Ani gaafii amma si gaafadhu naa deebisi. An dirqin isin jaalachuu jaaladhu miti laa waan si gaafadhe siimu suuta jii waan takka adda baasiif bakka isin rakkina isin jidduu jiru Humnaan adeemu jirti bara. humnaa Gaafii si gaafadhu naa deebisiin siin jee bara. Naa deebisuu hin gaafadhu dandeessu hin deebisii bakka dandeessu. gaafii tasgabbiidhaan kan namni Suzaan wajjin. bakka naa beetu waan tokko namni siin jee ani kana booda Nan jiraachuu jaalattu? Nan jaalattu moo nan jaalattu? Takkittii tana naa himi. Adda Na baasiif jaalatta moo nan jaalattu? adda baasiif malee an lolaa fi Na keessa wal jaalatta moo nan jaalattu? Rakkina sirra dhufee isirra illee dhufu hin barbaadu farree na beeytame. Siin baanaa bar na jaalatta moo nan jaalattu? Waa'ee keetii kana Siin baanaa hawaadhis qaamman dura amma daadha qaamni gubbaa. nan taa isaatiin madaa'e. Hayi. Dandaa kiyyaa fi madaa'imi Eh, balbala dandaa kiyya hin beeku bakka anarra jidem. Gannatti. Oo farree maal beeka? Dandaa Odume hoy sadarkaa maal gosi? Dhagee kaasa hoy inni aara jirame Nani simaamne. inni aara jirame Inumaa inni na kabalee har'a. kaasa kabalu koo kaasa hoy Na jaalatee jira dandaa keetiif naan jetti bara. dantaatee diifim Sababa siitiif akkasii kana akkas naan jetti. Sababa keetiin akkasii akkas naan jetta. Sababa keetiin akkasii akkas naan jetta. qoy haa hoy way maal yoo kabajaa kana way kabajaa nu dhabina kamalta Duuba sababa siitiif akkasii akkas naan jetti. Dandaa keetiin naan jetti. Isin lachuu bakka kabajaa diigan qabtani numaa Si kabajamaan miidhagee bakka na kana. kabajo lolu jirra maal akkam farre Bakka si kabajatiin bakka kana. isinis waa waliin taanee waliin dhufne hanqattee lola lolatti maali qiyaaman kana dilanuma kabajaa na dhabdani maali kun tisi Mammee bakka atis na kabajee nageetti bakka mammee. nageetti akkam gaasi Kaachaa hon bakka nageetti. maal hayyaa. Gargar baanus garuu hamtuu ta'e waan fedhu. Galata keetiitu hedduu waa sinii irraanfadhu. Hamtuun siin argini gariin naa jiraadhu naa jiraadhu. Waalumaa jaalanne nu lachuu duraanii. Rabbumaa keenyaatu waliif nu qoodine. Hiree maal goonagaa ijoon dandayani hin dandayani.